Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkamaa jirtu obboleeyyan kiyyaa kan islaamaa kan kiristaanaa, ilmaan Oromoo, nagaa naa qabdu? An nagaa, alhamdulillah. Obboleettii kiyyaa kan akiraa, ijaaba kabajaa qabu uffattee asirratti baatee akkuma fedhii keetii taatu, wallaahi rabbiin si haa qajeelchu. Yaa obboleettii kiyya, duniyaan kuni yookaan itti fayyadamu yookaan namatti fayyadamuudha. Rabbiin hunda keenyaa kan irraa fayyadamnu nu haa taasisu. Miidiyaan ati itti fayyadamaa jirtu kunis immoo yookaan nutti fayyadamaa yookaan itti fayyadamna. Filannoon kan abbaati, garuu hamtuu gochaa hijaaba kabajaa qabu uffattee akkana of raasaa akkuma feete ta'a. Wallaahi fuula kee yoo of dhoskite illee kun sitirii hin jedhamu. Sitiriin aslanii waan badaa gochaa sitirii hin jedhamu. Fuula kee dhofkattee namatu si arguu dhabe malee, wallaahi kaaliqni inni si kalaqe si gubbaadhaa si argaa. Yaa obboleettii kiyya, rabbii kan kee sodaadhu. Waan baddu lammataa hojii kee kanatti hin deebi'inis siin jedhaa akka obboleettii islaamaa tokkotti. Sanuu goota fuuldura dhaabdee yeroo akka kana furaaftu, ati Oromoodha. Oromoon safuu beekaa, aadaa isaa beekaa, kabaja isaa beekaa. Of kabaji. Duniyaan ati irraa akkana furaaftu kun kan har'a irratti jiraattee boru irraa dhabamtuudha. Guyyaa irraa galtu, sa'aatii irraa galtu, daqiiqaa irraa galtu hin beektu. Kheyrii hojjedhu, kheyriidhaan irraa gali. Akkasuma immoo har'a viidiyoon ati of waraabdee akkana gallakkiste kun sii ol kaa'ama. Yoo jalaate gubdellee addunyaa irratti sii faca'ee sii ol kaa'ama. Waan gaarii hojjettee viidiyoo kee guyyaa argite itti gammaduutu caala malee, viidiyoo kee waan badduu hojjettee itti gadduun faayidaa miti. Garuu yaa obboleettii kiyyaa, irraa of qusadhu siin jedha. Akkasuma obboleeyyan kiyya islaamaa, rabbiin nu haa qajeelchu. Rabbiin sitrii nuuf kenne kana wallaahi namatti fayyadamu nu haa taasisu. Bareedina keeti, bareedina keeti, kabajaaf ulfinaa dura islaamaati, dubartii islaamaati. Ijaanni koo bareedina kooti, bareedina kooti, kabajaa ulfinaa dubra islaamaati, dubartii islaamaati. Bareedinni hijaabaan maletti fokkina sun fedha shayxaanaati. Rabbii aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Rabbii aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Intala too, bareedinni keeti, bareedinni keeti, sattaree qaama kee akka islaamaatti, akka islaamaatti. Dur islaamaa wanni beekamnuuni akka rabbiin fedhu hojjennaani. Maaltu hafee kan beer bareedinni, bareedinni rabbiin nuuf fidani. Maaltu hafee kan beer bareedinni, bareedinni nabiin nuun dhaamini. Ijaanni koo bareedina kooti, bareedina kooti, kabajaa ulfinaa dubra islaamaati, dubartii islaamaati. Gariin namaa kanaadha abbaadha ijoollee ja'ee satrii irraa fuudha. Dubra keessan guddisaa tolfadha, ollaa nabii ilmaaniin bitadha. Dubra keessan guddisaa tolfadha, ollaa nabii ilmaaniin bitadha. Hijaabni kee bareedina keeti, bareedina keeti, kabajaaf ulfinaa dubra islaamaati, dubartii islaamaati. Ijaanni koo bareedina.